Ayyootu beelaaf dheebuudhaan du'ee ilmootu harma reeffaadhaa hodhee ilmootu harma reeffaadhaa hodhee horii songeedhaan dhumatee namni akka horii waliin qotee namni akka horii waliin qotee akkamiin si dandeessisee dhageessee garaa itti jabaataa ayyoomee loltee ati kuftee bultaa ayyoomee loltee ati kuftee bultaa afaan wallallee dubbii baaranaa jireenyaaf taanee duudhaa fi garaa jireenyaaf taanee duudhaa fi garaa takka deegaanii takka beelaanii nashiida addaa isiniif qopheessanii irra deebitanii hamilee yeroo takkaa dargaggootanaaf shaa sagantaan wal duraa duubaan akkuma itti huftee jirti sagantaan filmii dhihaachaa jira. Namu mobaila teessan ol baafadhaa yeroo takka mobaila teessan harka qabadhaadha lakkoofsaan ani isinii himutana nambara takka takkaan qabatanii kaardiidhaa bituni dhumarratti abbaan kaardii sana guuttate badhaasa qabaa asitti as baheetu nu himaa jechu daddafaatii nambara kana qabadhaa 2 5 2 3 torba lama wayin dagadee walaloo addaatu jira obboleessa keenya gammachuu tashitee nuti ergamaa egaa walalootu jira walaloo waliin deemnaa mi'aamilee shaawalaati gara waltajjiidha obbo gammachuu tashitee gammee mee sha hamilee mee
Habilin hindi ka rin. Megabyte 1.5 in wala mangana tundumu. Tundumu mangana? Mega? 1.5. Assalamualaikum. Kabi. Wana di basi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yono lala jira kite. Kaisa ba tani dire. Bisa yana tere bujo. Energi ne ya. Dubbatu hubatu ulagaan namoomaa kan adda hubatu badhaasni uumamaa sammuu dinqayaadaa ittiin waa hubannu arraba qajeelaa ittiin waa dubbannu furtuu qaramikkii beekumsaan nu faayee godambaa uumamaa dachira nu kaayee akka hormaataaf tolu saadhaan gargar godhee waloraa baay'adhaa dachii guutaa jedhe. Akka tokkoon keenya tokkoof hirkoo taanu akka wal utumnee kufnus waliin kaanu kabajaaf jaalalaan akka waliin bullu qoonqa jaalalaatiin akka walii gallu dawaa waliif taanee dhukkubsataa yaalaa kan kufe wal qabaa kan du'e awwaalaa akka wal gargaarree ba'aa walii baannu akka waan qabnurraa qoonnee waliif laannu akka namoo buluun seeraaf heera baree haraamaaf halaalaan daangaa nuuf sararee warro namummaatiin bareechee nu faayee teessoo ulfinnaarra kabajaan nu kaa'e. Garuu gariin namaa waan rakkate mootii teessoo ulfinnaarraa gadi mucucaatee warroo namummaasaa mulqatee darbatee sammuu gola yaadaa sammuu kuusaa falaa summii itti oomishuuf yaada laaqaa budhamu. Arraba qajeelaan waan dabaa dubbachaa hammeenyatti gaanee rakkoof hongee dhalchaa qooda isaa godhatee kitaaba badiirraa hammeenya qara'ee seexanaan michoomee namummaa dhaaba'ee hangafa rakkinnaa fi madda dhiqquu jedhamee masaraa jinniitti mootii ta'ee muudamee ofii badii dalagee seexana sababataa gola seexanaa taa'ee maqaa rabbiin kakataa akkanaan qaanqeen cubbuu ilmi namaa qabsiisee ibidda faanaa ta'ee waxalee nu bobeesse. Nugaru yoo samiin bishaan godhee dachiin caamaan laalattu yoo daartee daalachattee itti darban waakkattu nama taanee uumamnee gaafa namummaa wadhamne gaafa qaamaa fi qalbiin caban fayyina cabne guyyaa ta'aa jiruutiin osoo haanqofnu oollee halkan cidhagee gotti irbaata ta'uuf gallee dhiiticha lammiidheessuuf manaa baanee afannu arfaa jiraaniin gaafa kofoo mul'annu madda rakkooti jennee eenyuun akka kumannu dhaddacha kamirratti eenyuun akka himannu nu gaafa beellaa laata. Maaf samii muchi bu'ee dachiin dhalama seente maaf boojuu rakkoo taanee hongee gola nu seente jettee xiinxaliteetta moo rakkina keenya fuudhuun akka waan nutti ulfaate osoo ilaalee arguu maaf garaan jabaata jettee rabbiin komatte. Angaruu taa'ee ka'ee dhaabbatee yaada koo buusee baasee akka nama maraatee kophaa taa'ee hasaasee osoo shaniif dhibbadhu yaadatti sufee shan kudhaniin baay'atee shantama ta'ee dhufee namarsee na dhamaasee teessoo gubbaa na bulchee garuu cuunfee dhimbiibee gudaalee tokko galche akkas jedhee goonate. Gidiraa fi dhibee tuulee kan hongeef nu saaxile hammeenya ofii isaatii namni miidhatee dhalee akkas jedhee goolame. Namatu rakkoo seenee rakkatee wal rakkisa. Namatu harka qabee rakkootti wal harkisa. Nuti daangaa dabarraa nuulee rakkoo nu dhaanee harkumaan rakkoo seenee rakkataa rakkoo taanee hojii harka namaatii dachiin cubbuun summaa'e jiruun ebicha taatee hongeen nama akaa'e. Falfalli dachii dhaallaan rakkinni fala dhabee rakkina namni dhalee rakkataa lafeen cabee akkas jedhee goolame. Akkas jedhee goolame dhudhumee buusee baasee gungumee gururee kophaa taa'ee hasaasee
kanaaf furmaata dhabne hunduu fubbisoota tichuu mataan addaatee guddaan guddina didee arrii gurraacheffatee jibbi jaalala dhaalee namni waliin rifatu obboleessi darbatee jinfuu waliin qabatu ilma ciniinsuun dhalani haadha dhalte jabaatee jireenya hawaasummaa awwaalchaaf qofa taatee kan jiruu waliif jibbe du'a walii ililchee kosii cubbuu ol tuulee rakkoof hongee biqilche. Silaa maal gaafii qaba gaarummaan seenaa ta'ee hammeenyi onne dhaallaan namni garaa jabaatee rakka walirra raallaan rabbillee nu jabaatee yandoo dhukkubaa roobse osoo akka maa qabu dawaa nu jilaalos. Silaa maal gaafii qaba balaan gachitti bu'ee nama addaan hin filatu kanaaf badii tokkootiin tokkommoo kan gubatu malee alhamdulillah raamanni kan kee hedduu nusirraa homaan dhabne namatu daangaa darbee seera uumamaa salphe namatu si wallaale qonnee akka soorannuu dachii nuuf diriirsitee firii takka facaafnu dachaa nuuf magarsitee samii muchi mirqisee akka taliila roobuu samii muchi mirqisee akka taliila roobuu roobee dachii margitee huuqqatan akka goobuu fuunee akka wal horu haala nuuf mijeessitee jiraachuu kee dagatee kan quufni macheessite seera kee tarkaanfatee seera salphinnaa ture kormatu kormaa fuudhee dhalaan dhalatteeru subhaanallah. Yaa salphina namaa kanaaf dhukkubaaf rakkoon dachaa dachirra rooba dhukkuba maqaa malee dawaa isa wallaallee ekeraamiin renduute booda takka ta'waalle kanaaf nutti roobsite dhibee somba micheessu kan kalee cirracheessu raammoo garaa uttaalu isa fincaan cubbaalu koleeraa fi jaartii haqaa fi garaa kaasaa dhukkuba bilaafsiyaa dhibee miila eetessaa kanaaf nurratti ilaalte bowwaa daanaan qabamnee yoo sammuun nu baqaqu hafuura addaan kutee yoo waraansa nun naqu dhibee diruuf garaachaa eetessaa dhallachaa kan gogaa qofaasisu kan fayyaa maraachisu isa dirra madeessu isa qalama sirisu kan ija diddiimessu isa gogaa nudhisu kan murteessee gurbisu kan dhageettii hir'isu isa amalaamshessu kan quba kumaamessu kanaaf nurratti ilaalte akuuquufa mormaa yookaan dhibee sukkaara dhibee mormaan hoddu sindiqqoo gubaa garaa vaayirasii eedisii baakteeriyaa fangasii iboolaa fi koroonaa kaanserii teetaanesii dawwee akka naqarsaa bagaa cocaa fi cittoo bu'aa sagaagaltoota kan akka corqoo fanxoo gatii cubbuu namaatiin kunuunni fayyaa maalee badii harka namaatiin gaddi gammachuu dhaale akkas jedhee goolate kanaaf nurratti ilaalte. Yoo hongeen nu adoochee kanneen garaa nu gubu gaafa warqii dhabne daabboo garaa utubu orraafa addunyaa kannee lubbaanee dirraa gaarree imimmaan xururannee gaafa namummaa abaarree kunoo gaafa sanirraa namummaan gatii dhabe gaafa namni hammaatee waan qabuun walitti dabe miskiinni dawaa dhabee kinni qarshiishanii gaaf dhiisee godaa aadu kan qabu yoo laatini gaaf dudda waliin galee waliif dhabe rifaatu ekeraaf tola ooluuf gaafa waalchaaf gugatu gaafas namummaan namaa kan gaafii keessa galu gaafas kan cubbuun namaa miiqatee ilmoo dhalu lammii waan nyaatu dhabee osoo du'aaf dhiitatu kan firaaf daangoo dhabee gaaf qawweef boombii bitu gaafas namummaan namaa kan gaafii keessa galu gaafa san jibbi miidhaan ol jedhee gabaa dhaqee jaalalli jibba beessee jidduu namaatii maqee meerree yoo dubbiin kana taate samiinis duumessaa'ee akkamiin bishaan rooba eessaan dachiin margitee huqqataan dheedee gooba ilaamee yaalma namaa hongee dhukkuba garaa namni walirra laalu laalessaa marqumaanii gubaan barbadaa caalu irkiftee wali turdee kuftus walumaan kuftee hongee fi rakkoo yeroo yoo waliin keessa nuftee waraana qara hedduu camoo gurra saddeeti walirraa buqqisuudha ragaan namummaa keetii. Dhaga'ii yaa turuu koo waraabessi nu yuusee waan arge waliin nyaataa
ati hoo ilmi namaa akkam ofittoota mucha ilmameeti aannan kan qabee guutu angaraa quufee bulee ati beelaan hin duutu yoo jenneen jajjabeessin akka abdii hoolatu abshirsiin jira jennee akka ni dandamatu malee tiyyaan na baasi jennee waliif dhabnaan birmanna akkamitti namummaa afaan gunnee himanna ilaame ilmaanaayyaa duruu malaan as geenne kan wallaale gorfachaa isinirralleen beekuu balleessunaa of golchaa ulaagaan namummaadhaa kan ittiin safaramu eenyummaan nama tokkoo kan ittiin madaalamu ilaalcha gaarii waliin onnee namaaf rifatu miila haqaaf imalu harka kennuuf hiiqatu sammuu beekumsi qabee rakkoo furmaata laatu qalbii imaanni jiisee hundaa fakkeenya taatu kana hundaan kuulamee yoo rabbii isaa sodaate kabajaa namummaa isaa osoo eegee jiraate silaa keessoon kabajaa nama jalatti hin cabu namnis rakkatee boo'ee rabbarraa fala dhabu Hamilee silaa dachii xiqqirtee kan jiru gad hin cittu silaa humna horattee jibbi jaalalan bittu silaa dachiin walkaan hodhootee ibidda hin bul'itu samiinis cabbii roobee baqaqaan hin darbatu silaa dhibee fi hongeen dhala namaan gidiru silaa hobomboleettiin ka'ee biyya qonkuru nuti walit jabaannaan hundu nutti jabaatte cubbutu hongee dhallaan falli falfala taate kanaaf rakkoon gabbabbe akka uchuma saafaa osoo nu waliin laafne rabbi seessaan nuuf laafu kanaafuu beekaan waan himu beeka doofaan waan beeku hima hamma ani beekutti furtuun furmaata dhumaa kan darbetti gaabbilee boonnee halkaniif guyyaa nuu faraarame jennee rabbiin kadhachuu wayya galatoomaa assalaamu alaikum Hamilee shaa akkam fuulli keessan nama